Yoo dhiira taate hadaraa joolleen muslimaa, joolleen ummataa, joolleen Oromiyaa, joolleen Itoophiyaa aduu har'aa booda kufne jecha jiru mataa keessan keessaa baasaatu. An fafakkeessuufi mii dhugaan si himaa beek baasi mataa kee keessaa. Hin kufne ati. An akka abbatti hin kufne siin ja'a. Hin kufnee ilmi kiyya. Duniyaan hulaa hedduu qabdi. Hulaa ittiin mokkoran hedduu qabdi duniyaan. Tun yoo cufamte tana koot. Yoo tun diddes tana koot. Tana dhufuu wanni ati kasaarte hin jirtu hulaan asii cufaa jechuu bar. Kana kookkadaafi. Asiin gad deemtee yoo dadhabde hulaan asiin nama hin baaftu jechuu bartee kasaaraa hin qabdu. Barnoota nuti amma irraa haasoynu kana joollonni keenya barana hammanaa kufu. Amata dhufu faa maal irraa gaafannaawu? Jechaa yoo akka deemne. Gaaffii takka hin baru namni. Maal jettan? Warri nu duraa tuuni kute maal goona haa taatu silaa deemaa jedhanii numa deemnaa yoo taate ar'uma kufeehu namni gaafas hin kufne if hin agarre malee ar'a kufee beeka. Haqi mataa kee keessaa ni kufan waan jedhan. Warri kun carraa dabre ati immoo ka.